Haadha shanee si jaalanna. Mee jaalalummaan isin na jaallattan kun isa kamii mee natti himaa. Wallaahi anna ajaa'ibaa bar. Jaalalli isin na jaallattan kun meeqi mee? Yoo ani nama tokko wajjin geemii taphachuu eegale isin na jalaa yaatan. An ammootu rakkoo miti, anan abdiillee hin kutu, harkallee hin kennu, homaa miti. Maaliifi an akka rabbiittan jiraadhee as gahe kana jaalatu machee taaptaabillee copy linkii naa godha. Warri na dura darbu immoo, warri dhufee join na godhee na bira darbu, warra nan jaalanne kabizaatu xiraatu. Sijjammar addunyaan faallaa deemti. Har'aaf na baqattan malee guyyaan isin na soyxan ammoo hima dhufa isinii galee. Guyyaan isin warrootii adda jala deemtan kuffistanii na jala hiriirtan hima dhufa bar. Jiruun addunyaa kun wal jalaa bar. Wallaahi guyyaan isin na soqxan hima dhufa bar. Bora har'an ta'u, kalee har'an ta'u, na amanaa. Guyyaan ani immoo isinitti boonutu dhufa inshaallah. Har'a na boonatti boontanii na baqattanii mi, guyyaan sun ammoo dhufa, addunyaan wal jala. Macheem ilmaanuma kiyyaaf na baqattan malee wanni biraa hin jiru bar. Maaliif na baqattan iree? Waan anaadha ilmoo ta'eef guyya guyyaan ajandaan qabu hin sobu. Waan baalagee haasa'uu hin danda'u, asirraa akka arge utaaluu hin danda'u. Kanaaf na baqattan, wanni biraa tokko hin jiru. Waan an naamusa qabuuf na baqattan, wanni biraa hin jiru. Ani immoo hin baalagu, miidiyaa kanarratti osoo du'ee bade qabi maali. Maaliif an akka isin na jibbitan san isin hin jibbu, an isinin jaaladha waan ta'eef, isinin kabaja waan ta'eef, ani hawaasa kiyya baay'ee jaaladha, baay'ee kabaja, saniif akka argan ta'u miidiyaa kanarratti. Kaman yeroo tokko tokko yeroon aaree wanta tokko tokko haasa'u sanuyyuu amma niin gaabbaa jira hanga onaa. Ani viidiyoo waan hin taane yoon haasa'e bor ijoolleen kiyya hin argiti. Nama gurguddaan na daawwata. Sheekaaf qeesatu ani isaan hin argu malee isaan na arganii. Ammoo ilmaan kiyyallee guddachaa jirti. Maamitaa ilmoon kiyyallee viidiyoo kukkutamaa, viidiyoo waan hin taane haasa'u. Viidiyoon akka hin taane godhadhu. Ilmoon kiyya bor yoo argite maqaa kiyya, waan haadha dhiiraati waan ta'eef, abbaan fedhe na haa daawwatu. Abbaan fedhe haa dhiisu. Abbaan fedhe support na haa godhu. Abbaan fedhe support nan godhini. Kan dubartii cimtuudhaan osoo addunyaan tun hundi duyda natti garagalte, maaliif duyda natti garagalte jedhee nama aaruu miti ani. An waan kaayyoo kiyyaatiif karoora kiyya qofan yaada. Ammoo kan kaayyoo namaaf karoora namaa ka galmaan ga'u rabbiidha malee ilma namaati miti. So ani hiree rabbiitti namana, hireen qooda rabbiiti. Carraa kiyya ka rabbiin naa qoode sanatti amana. So warri na jaalattan ammootu galatoomaadha. Faadhaadha. Macheem osoo na hordoftan, yoo na jajjabeessitan, yoo na hordoftan, yoo support na gootan, narraa waa barattan malee, waan gaarii narraa argitan, waan khayrii narraa argitan malee, isin waan badaa narraa argitan hin jiru. Adeemsi kiyya kun adeemsa addunyaan hundi narraa barattu malee, karaa nagayaan isin oofa malee karaa badaa isin hin oofu. Just namni jiruu addunyaa kanarraa abdii kutee, namni dadhabinni itti mul'atu, namni dhukkubsate, namni beelawe, namni rakkate narraa barumsa argate yaada. Miknaatu maami gajjedhe gajjedhe akkas jedhe akkas jedhe yaadi. Miknaatu ani waan hunda narraa barattan, beela'ee argee, kufee argee, dhukkubsadhee argee, kophaatti hafee argee, waan hunda argee tan asiin gahe waan ta'eef, haati shaneetu asiin geesse, nullee asiin geenyeerta. ምክንያቱም mudannoon ana na mudatte yookaan ammoo haalli na keessa jiru mudannoo ilmi namaa kamuu hin mudannedha. Namni tokko gaafa kolfee taphatu, gaafa diddibatu, gaafa uffatee as bahu waan keessi isaa gammachuu qabu isiniif fakkaata. Lakki. Garuu shame waan jedhamutu jira. Guyyaa hunda asirratti waan rakkoon haasa. An guyyaa hunda mataa isin banuun wallaalle, ajandaa isinii ta'uun wallaalle, namni natti rifata. Ajandama miidhama moosoman qabu, osoma waan silaa gabbayee isinitti moosoman qabu, isin dhiphisuu jibbaa, isin rifachiisuu jibbaadhaa kanan madaa kan koo qabadha. Muknaatu kana uume sanitti ni himadha malee maafan mataa isin bana, maafan ajandaa isinii ta'a. Maana yoo maana yaaddoytan an akka namni na ciibu hin barbaadu. Namni akka yeroo hunda na jaalatu hin barbaadu. Bakka isin naaf qabdan san akka isin narraa jijjiirtan waan hin feeneefan. Malee rakkoo dhabeetii miti. Beela'uu dhabeetii miti yookaan dhukkubsachuu dhabeetii miti. Gin akka isin natti mufattan waan hin feeneef. Qoy maami. Yeroo hunda akka isin natti gammaddan hin barbaada. Isin mufachiisuu qalbii isin cabsuu. Vaayiraalii manaati jedhee namni qalbii hawaasa ofii cabsuun homaa hin godhu. Vaayiraaliin maal namaa godha? Namni nama hordofee dhiise bu'aa wayituu hin qabu. Bu'aan namni 6000f 7,000 si daawwatee namni qalbii sitti cabu kaa'imee maal taate kun? Namni qalbii namatti cabu bu'aa hin qabu. Ani akkasittan yaada ga'a. Namni immoo akkattumaan addunyaan ammoo waan akkasii feete nama guyyaa hunda ajandaa ta'u, nama guyyaa hunda oduu sobaa fidu, nama guyyaa hunda mana banatanii waan isaa dhimma isaa akka waan inni barumsa wayii nama barsiisaa jiru. Ebeluun asiin ba'e akkas godhe achiin akkas ta'e tiktookiin isaa akkas ta'e maarreen isaa akkas ta'e kana barbaada namni ajandaa waan namaa godhu barumsa wayitii miti. Quraana wayii nama qaraasisaa hin jiru. Gorsa wayitii miti. Waan silaa namni irraa waan namni irraa baratuu miti waan akkasii kanan fadhabe waan. Addunyaan immoo nama akkasii jala hiriirti jechuudha. So Waan dhaloonni ammaa narraa baratu daddabarsuu barbaada malee. Jedhime maal maal dhadhabdaati sila intaloo ganaa daa'ima waggaa 4ti ati. Qabi akkanatti cimsite jabeessi rifeensa kee. Hai. Simaan guddatin dadhabbiise maal dhukkubaa inni dhukkubaa hin jiru hin jiru. Wallaa osoo naa danda'ame silaa kana narraa cicciruu. Ijoolleen bara kanaallee namaan hin bultu yaaki. Dhukkubaan hin jiru guys. Wallaahi dhukkubaan hin jiru. Wal jedhi maame. Inni kun ikkoo guys rifeensi isii luuchaa waan ta'eef. Eh? Gowwaa maame. Si dhukkubaa raasetiyo.